Dhaabbanni Tarkii Diyaaneef jedhamu mootummaa Tarkiitiin kan hundeeffame yommuu ta'u, waggaa waggaan ayyaana Idaaladaa sababeeffachuun namoota deeggarsa hin qabneef horii qaluun kenna. Baranaas akka addunyaatti horii 1,500 qaluun namoota harka qalleeyyiif dhiyeesseera. Ayyaana Idaaladaa baranaa sababeeffachuun gara Itoophiyaa dhufuun dhaabbatichi horii 35,000 qaluun namoota deeggarsisaan barbaachisuuf arjoomeera. Dhaabbatichi lammiilee naannoo Somaalii irraa buqqa'anii magaalaa Adaamaa qubataniif re'oota 1,100 qaluun arjoomeefii jira. Bakka bu'aan dhaabbatichaa Mr. Excel isin obboloota keenya waan taataniif isin gargaaruuf dhufne baga nagaan ayyaana kana geessan jedhan. Lammiileen deeggarsi isaaniif kennames deeggarsa taasifameefiif galateeffataniiru. Hojii gaggeessaa mana qopheessaa bulchiisa magaalaa Adaamaa obbo Biraanuu Damee dhaabbileen mootummaas ta'e miti mootummaa buqqaatota kanneeniif deeggarsa taasisaa jiraachuu ibsanii fuulduraafis deeggarsi qaamolee adda addaa kan itti fufu ta'uu himan. Haaluma walfakkaatuun abbootiin qabeenyaa Oromoof lammiileen Tarkii waliin ta'uun lammiilee qe'ee isaaniirraa buqqa'uun magaalaa Adaamaa qubatanii jiraniif qotiyyoo qalmaa 18 hoolaa 10 arjooman. Bakka bu'ummaan kennaa kana lammiilee kanneeniif kan kennan obbo Abdulqaadir Aliyyi lammiilee keenya buqqaan deeggaruu mootummaa qofatti hin dhiisnu jennee nutis ga'ee keenya bahuuf deeggarsa kana kennineef jedhan. Yeroo waan kana yaannee walitti yaanni kun dhufee walitti qabnu mootummaa cinaa dhaabanna jennee alaaf keessa jechuudha. Akka bakka kamittuu namni nama torba torbaadhaan walitti hindaa'e namnummaan dhuunfaa waan kan horii 75 fi hoolaa 40 mootummaa cinaa dhaabannee uummanni buqqa'ee kun waan mootummaa yeroo gariidhaan mootummaa yeroo cufa isa rakkabu hin dandeenye mootummaa eeguun qabnus ga'ee keenna baana mootummaa callaa eeyina kan hin taane jenne waan kana gumaachina jechuudha. Lammiileen Tarkii deeggarsa kana lammiilee kanneeniif gumaachanis lammiilee kanneen deeggaruutti gammadoo ta'uu isaanii himan. Kantiibaan bulchiisa magaalaa Adaamaa obbo Assaggid Geetaachoo qaamolee deeggarsa kana kennan galateeffatanii deeggarsa kana caalaatti cimsuun haala lammiileen kunneen ofirra darbanii kanneen biroo ittiin deeggaruu danda'an uumuuf hojjechaa jiraachuu dubbatan. Deeggarsi godhamuuf akka walirraa jiran godhamaa jira. Yeroo gabaabaa keessatti immoo jarreen kunis deeggartummaa keessaa bahuuf hojii mataa ofii uummatanii carraaquu qabu, sochii adda addaa gochuu qabu. Kana keessattis uummanni kun akka of danda'u gochuu irratti hojii ofii akka danda'anii karaa adda addaatiin bulchiinsa magaalaa adda addaa yaadaa jira.